baay'ee tokkoon gaddee dhugaa dubbachuuf taanaan ilmi namaa kun gaafa biyyarraa bahu of jijjiiree maatii isaa jijjiiruuf baha. Rakkinni biyya ormaatti nu argatan nutti fakkaatu gaafa manaa baanu garuu akkaataa hin beekamnee fi karaa hin yaadamne yeroo nu mudatu akkaataa itti tasfaa nu kutachiisuu fi akkaataa wanta hin danda'amne tokkotti nutti mul'ata. Keessumaa immoo biyya ormaa keessatti cinqamu mannaa biyya ormaa keessatti rakkachuu mannaa biyya ofii keessatti yoo rakkatanii biyya ofii keessatti illee yoo dhibamanii irra kabaja qabu. Maaliif fira ofii jira, maatii ofii jira, hiriyaa ofii jira, obbolaa ofii jira, ollaa ofii jira biyya ofii keessatti. Biyya namaa keessatti garuu firriyyuu halagaa namatti ta'a, hiriyaanuu halagaa namatti ta'a. Amma mucaan tokko mucaa dhalootaan hamboodha. Hamboo jala dhalootaan reef dhufa sanuu daldalaan isa fide birrii 300 isa fide 300 isaa fiduyyuu malee erga fidee hojii galchee rakkina isaa hubachuuf hin dandeenye. Hojii naa jijjiiri jedhee gaafannaanii na jalaa callisee jedhe. Ilmi dhiiraa gaafa boohu garaan ofii hin danda'u. An dhugaa dubbachuuf baay'ee tokkoon cinqame jechuudha. Obboleessa koo ta'eewu osoo ana ta'eewu baay'ee nama yaaddessa. Jen maalosh Oromootu afaan Oromoo dubbachaa nama nyaatti. Dhugaa dubbachuuf ana Oromoo amanuu caala warra ollaa keenyaa sana amanuun irra filadha. Dhugaa dubbachuuf warra basmaam jedhee nu qalu jechaadha. Baay'ee ulfaata Yesuus. Nagaan irraanfanne nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu fayyaa keessanii. Hani nagaa kooti fayyaa kooti Waaqa haa galatu. Nagaa qabnannee nagaa himanna. Nagaa kan nuu kennu immoo Waaqa. Lafa jirtanitti isinillee nagaan keessan tara. Dachaan haa baay'atu isiniin jedha. YouTube ko subscribe, like, share naa gochuu hin dagatiina. Dhugaa dubbachuuf tana miira ulfaataa keessan galee bakka ilmi dhiiraa gaafa boohu garaan nu hin danda'u. Garuu Oromoo makka keenya nu nyaata. Nu nyaatanii nurraa nyaatanii nu nyaatanii waan meeqaa nu miidhan. Amma mucaan kun namarraa liqeeffadheen dhufeeraadhe. Dafqa namaan jechuudha. Hojjedheen deebisaa, hojiin argadhaa, nan jijjiiramaa, maatii kofan ta'a jee biyyaa bahee dhufe. Har'a garuu as gahee tooftaatiin inni akkaawuntii isaarra birrii baafatan miira akkamii akka namatti dhaga'amu adoon hin beeku. Baay'ee na gaddisiise naatiin. Kan fides Oromoodha. Garuu mucaa kana jalaa kan birrii akkaawuntii isaarra baaftes Oromoo madha malee Ormi takka hin jiru. Birriin hatamaa jira sirriidha. Amma birrii hatamuun faashinii ta'ee jira jechuudha. Birrii hatamuun amma faashinii ta'ee jira. Garuu haa mucaa kana akka qaba. Hinatanii osoo iitemiitiin irraa baafatan osoo hin taane nama kooddii isaa beeku haa ta'u mucaan nam tokkoyyuu akkaawuntii koon beeku jedhe. Itemii immoo harkatti baadheen deema kiisii keessa kaawwadheen deema malee takka lafa hin keenye jedhe. Ansiin garramu birrii 150 200 na jalaa baafatanii jedhe. Baay'ee tokko garaa nama nyaata. Dhugaa dubbachuuf baay'ee natti ulfaate. Imimmaan dhangalaasee bu'a. Hankoo hatamuu rakkoon qabu isa hidaa namaan irra jiru. Miila nasii galchaa. Jedheen dubbadheedha. Ini mataa kunoo jechuudha. Koodii waan ta'e guutii siin kan siin jedhamu isii wayyoo sii galee hin guutin ishii haala kanaan nama burjaajessaa waan ta'e. Faayyaa. Bakka lakkoofsa isaa keessaa sii kaakaa'u polollee deebisii fi ganama waan jiru irratti naaf ergeeti karaa immoo ishee. Ishaadha. Obsaan faayyootti kaasa ishee ati. Faayyoo taasisa sadan si dubbisa ishee baay'eedha. Ati immoo dhimboo'ii cinqameen ishee obsisha. Meeshii akka baay'isaa kana ta'uu jiraata. Ayyaa si faana jira waan barbaadeen si faana jirra ishee haadhu waaqayyo jira abdiin kutiin amantii qabdutti jabaadhu ishee. Siisi keessa lubbu ishee waan jiru kottu nu beeksisi. Anillee madaamii kun hangaa madda dhugaa rabbii itiin miidhaan akkamitti birriin bahudha. Dhageessanii akkasitti
Orma miti dhugaa dubbachuuf kan akka kootti orma miti mucaa kana jalaa kan birrii fudhate. Warruma isa fidan yoo ta'e malee dhugaa rabbii orma miti. Akkamitti ormi deebisiisa nyaata. Iitemmii lafan keenya kooddii hin gaafanne meeseejii namaa hin deebisne lakkoofsa buukiisaa erga dhufee baafate namni beeku nama muraasaadha. Akkamitti birrii mucaa kanaa hatamuu danda'a? Sanuu miindaa akkuma tokkoon gale. Nyaata ofii of danda'ata. Waayifaa ofii of danda'ata. Kanarra qulqullina ofii of danda'ata. Iddoo bulmaataa bichaa kan inni hin kanfalle jechuudha. Kana keessa hidaa namaan baasa jedhee gaafii gabu oolee gaafii gabu bulee gaafii nyaatee gaafii utuma dhabu hidaa namaaf yaaddaa mucaan kun akkanatti jala irra qimis godhan jechuudha. Rabbi qimis isaan haa godhu malee. Ilmi namaa karaa kam hojjetee guddata? Karaa kam jijjiirama? Asii yoo jedhan asiin baay'ee gara nama nyaatu. Ilmi dubartiin gaafa boossu dhugaa rabbi gara nama nyaattu. Maaliif dandeessuudha. Ciniinnatti of jabeessiti. Ilmi dhiiraa gaafa boo mee akkam namatti fakkaatu. Kan boosisus ilma dhiiraati kana orma miti. Ilmuma dhiiraatti isa boosisa malee. Baay'ee tokko garaa na nyaate garaa laafessa. Nan jijjiirama jedhee haadhaaf abbaarra adda bahee fi beela'ee dheebotee gaafa walitti kuufate dhabu baay'ee nama zinsiisa. Garuu maadhoosh afaan tokko dubbachaa biyya tokko keessa jiraachaa biyya tokko baanee biyya tokko keessa gallee biyyuma tokko keessatti wal nyaachuu waaqayyo nu haa oolchu. Warroonni akkaawuntii irratti fayyadamtan of qusadhaa. Birriin akka badaatti hatamaa jira jechuudha. Baay'ee hatamaa jira. Kooddiin bakka hattuun silkiidhaan ammoo silkiidhaan baay'ee irra guddeessa jechuudha. Kanaatiifuu of eeggadhaa, of hin dagatina. Warri akkaawuntii irra kuufattan nutillee akkaawuntii irra hin kuufannu. Nuyi ishee argannu garuma biyyaatti fiisisna. Warri biyya kana keessatti birrii of qusachaa jirtan of qusadhaa. Akkaawuntii irra osoo kaawwachuu dhiisanii baay'ee das nama ja'a.